Arsii fi Harargeenis biyya hayyoonni guutuu hoolotii marga dheeddu yoomuu bakka nun buutu. Oromoon nama malee hoolotii hin dhalchine, harroota ala hafte kurru kurru hin galchine. Lagatti hafte taanaan loowwan keessaa alatti itti dhiisaa haa nyaatu dhiyana bineensati. Warri tokkummaa diigee galchuu fedhu gandatti gumaaf gumaatan qabu saba bal'aa biratti jaldeessi horruun qabdu tama ormaa saamatti warri taayin dadhabde ofii gatii argatti. Warri gaddaa gammachuun kalee wajji dhaabbatee roorroo diinarraa dhufte tokko ta'ee qolatte. Iyya harree dhaga'ee walirraa hin baqatu abbaa fedhetu bada seenaa kaleen dagatu. Tokkummaa sana diiguuf mamarratti hoolotiin hanga feete iyyitu hin birmatan harretti iyyuun harreef amala namuu itti bareera doofaa keessan qabadhaa barrirra tareera. Marga abbaan laateefitti harreen dhiitichoo yaaddii saree yoo farroo baddu mana keessa ol dutti. Mana dhiirri ijaare lukkuun haadhee jiisaare sareen ofii wal nyaatu waraabessa tiisaare tokkummaa jaarraaf waaqo dhagaa keettee bu'uurte nadhiif elemoo qilxuu siidaa dhaabdee xumurte. Siidaa Aliyyiif Bakar lukkuun haadhee jiisaare sareen hanga fedhe yoo dute leenca bakkaa siisaare nama akka hin jenneen akka namaatti yaaddu horiidha akka hin jenne gajjettee margan dheeddu. Lola hoolotaa keessa ilmi namaa hin galu abbaa dhaletu beeka Oromoon gowwaan dhalu harroota kaleen beenetu elemoo bakka bu'a moo hoolaa boron beenetu nadhii gammadaa ta'a. Dhiira haasaa jaraa qalbiin galaa fe'atu kan gurri dhageeffatee sammuun quufee dee'atu jara waan dubbatuuf akka itti dubbatu beeku jala jaalala labsee tokkummaa sabaa eegu. Tokkummaa dhiirti ijaarte hoolan diiguu taatiiree leenca bosona jiru re'een gaara baatiiree Oromoon wal hin caalu hundi isaa wal qixa daalota ruusa quuftetu kunoo asii wal fixa. Arsii fi Harargeenis biyya hayyoonni guutuu hoolotii marga dheeddu yoomuu bakka nun buutu. Oromoon nama malee hoolotii hin dhalchine, harroota ala hafte kurru kurru hin galchine. Lagatti hafte taanaan loowwan keessaa alatti itti dhiisaa haa nyaatu dhiyana bineensati. Warri tokkummaa diigee galchuu fedhu gandatti gumaaf gumaatan qabu saba bal'aa biratti jaldeessi horruun qabdu tama ormaa saamatti warri taayin dadhabde ofii gatii argatti. Warri gaddaa gammachuun kalee wajji dhaabbatee roorroo diinarraa dhufte tokko ta'ee qolatte. Iyya harree dhaga'ee walirraa hin baqatu abbaa fedhetu bada seenaa kaleen dagatu. Tokkummaa sana diiguuf mamarratti hoolotiin hanga feete iyyitu hin birmatan harretti iyyuun harreef amala namuu itti bareera doofaa keessan qabadhaa barrirra tareera. Marga abbaan laateefitti harreen dhiitichoo yaaddii saree yoo farroo baddu mana keessa ol dutti. Mana dhiirri ijaare lukkuun haadhee jiisaare sareen ofii wal nyaatu waraabessa tiisaare tokkummaa jaarraaf waaqo dhagaa keettee bu'uurte nadhiif elemoo qilxuu siidaa dhaabdee xumurte. Siidaa Aliyyiif Bakar lukkuun haadhee jiisaare sareen hanga fedhe yoo dute leenca bakkaa siisaare nama akka hin jenneen akka namaatti yaaddu horiidha akka hin jenne gajjettee margan dheeddu. Lola hoolotaa keessa ilmi namaa hin galu abbaa dhaletu beeka Oromoon gowwaan dhalu harroota kaleen beenetu elemoo bakka bu'a moo hoolaa boron beenetu nadhii gammadaa ta'a. Dhiira haasaa jaraa qalbiin galaa fe'atu kan gurri dhageeffatee sammuun quufee dee'atu jara waan dubbatuuf akka itti dubbatu beeku jala jaalala labsee tokkummaa sabaa eegu. Tokkummaa dhiirti ijaarte hoolan diiguu taatiiree leenca bosona jiru re'een gaara baatiiree Oromoon wal hin caalu hundi isaa wal qixa daalota ruusa quuftetu kunoo asii wal fixa. Arsii fi Harargeenis biyya hayyoonni guutuu hoolotii marga dheeddu yoomuu bakka nun buutu. Oromoon nama malee hoolotii hin dhalchine, harroota ala hafte kurru kurru hin galchine. Lagatti hafte taanaan loowwan keessaa alatti itti dhiisaa haa nyaatu dhiyana bineensati. Warri tokkummaa diigee galchuu fedhu gandatti gumaaf gumaatan qabu saba bal'aa biratti jaldeessi horruun qabdu tama ormaa saamatti warri taayin dadhabde ofii gatii argatti. Warri gaddaa gammachuun kalee wajji dhaabbatee roorroo diinarraa dhufte tokko ta'ee qolatte. Iyya harree dhaga'ee walirraa hin baqatu abbaa fedhetu bada seenaa kaleen dagatu. Tokkummaa sana diiguuf mamarratti hoolotiin hanga feete iyyitu hin birmatan harretti iyyuun harreef amala namuu itti bareera doofaa keessan qabadhaa barrirra tareera. Marga abbaan laateefitti harreen dhiitichoo yaaddii saree yoo farroo baddu mana keessa ol dutti. Mana dhiirri ijaare lukkuun haadhee jiisaare sareen ofii wal nyaatu waraabessa tiisaare tokkummaa jaarraaf waaqo dhagaa keettee bu'uurte nadhiif elemoo qilxuu siidaa dhaabdee xumurte. Siidaa Aliyyiif Bakar lukkuun haadhee jiisaare sareen hanga fedhe yoo dute leenca bakkaa siisaare nama akka hin jenneen akka namaatti yaaddu horiidha akka hin jenne gajjettee margan dheeddu. Lola hoolotaa keessa ilmi namaa hin galu abbaa dhaletu beeka Oromoon gowwaan dhalu harroota kaleen beenetu elemoo bakka bu'a moo hoolaa boron beenetu nadhii gammadaa ta'a. Dhiira haasaa jaraa qalbiin galaa fe'atu kan gurri dhageeffatee sammuun quufee dee'atu jara waan dubbatuuf akka itti dubbatu beeku jala jaalala labsee tokkummaa sabaa eegu. Tokkummaa dhiirti ijaarte hoolan diiguu taatiiree leenca bosona jiru re'een gaara baatiiree Oromoon wal hin caalu hundi isaa wal qixa daalota ruusa quuftetu kunoo asii wal fixa. Arsii fi Harargeenis biyya hayyoonni guutuu hoolotii marga dheeddu yoomuu bakka nun buutu. Oromoon nama malee hoolotii hin dhalchine, harroota ala hafte kurru kurru hin galchine. Lagatti hafte taanaan loowwan keessaa alatti itti dhiisaa haa nyaatu dhiyana bineensati. Warri tokkummaa diigee galchuu fedhu gandatti gumaaf gumaatan qabu saba bal'aa biratti jaldeessi horruun qabdu tama ormaa saamatti warri taayin dadhabde ofii gatii argatti. Warri gaddaa gammachuun kalee wajji dhaabbatee roorroo diinarraa dhufte tokko ta'ee qolatte. Iyya harree dhaga'ee walirraa hin baqatu abbaa fedhetu bada seenaa kaleen dagatu. Tokkummaa sana diiguuf mamarratti hoolotiin hanga feete iyyitu hin birmatan harretti iyyuun harreef amala namuu itti bareera doofaa keessan qabadhaa barrirra tareera. Marga abbaan laateefitti harreen dhiitichoo yaaddii saree yoo farroo baddu mana keessa ol dutti. Mana dhiirri ijaare lukkuun haadhee jiisaare sareen ofii wal nyaatu waraabessa tiisaare tokkummaa jaarraaf waaqo dhagaa keettee bu'uurte nadhiif elemoo qilxuu siidaa dhaabdee xumurte. Siidaa Aliyyiif Bakar lukkuun haadhee jiisaare sareen hanga fedhe yoo dute leenca bakkaa siisaare nama akka hin jenneen akka namaatti yaaddu horiidha akka hin jenne gajjettee margan dheeddu. Lola hoolotaa keessa ilmi namaa hin galu abbaa dhaletu beeka Oromoon gowwaan dhalu harroota kaleen beenetu elemoo bakka bu'a moo hoolaa boron beenetu nadhii gammadaa ta'a. Dhiira haasaa jaraa qalbiin galaa fe'atu kan gurri dhageeffatee sammuun quufee dee'atu jara waan dubbatuuf akka itti dubbatu beeku jala jaalala labsee tokkummaa sabaa eegu. Tokkummaa dhiirti ijaarte hoolan diiguu taatiiree, leenca bosona jiru re'een gaara baatiiree, Oromoon wal hin caalu, hundi isaa wal qixa, daalota ruusa quuftetu kunoo asii wal fixa.